obboleettiin kee tokko gaafii na gaafattee viidiyoon kaleessa hojjedhe jalatti jechuudha. Obboleewwan koo kan na gaafattan hin jirtanii gaafii keessan immoo tokko nasinii deebisa. Viidiyoodhaan nasinii deebisa waan ta'eef dhaggeeffadhaa. Hundi keessanuu isin fayyada. Fakkeenya ijoolleen akka ijoollee gaafii na gaafattanii kun jiraattan isin fayyada jechuudha. Maal jettee obboleettiin kiyya tokko obboleettii kontiraata koo xumureera garuu dabalachuun barbaade garuu kan duraa naaf hojjisiisaniiru qaamaan kan hamma naaf hin hojjisiifne akkamiin godhamee naaf himi jettee obboleettii koo galatoomii gaafii keetii fi viidiyoo kana yoo dhaggeeffata ta'e sii deebi'a jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi ijoolleen akkanatti kontiraata keessan erga jiraattaniin booda dirqama isaantu isin hojjisiisa isiniin jedhe isinitti himan jira. Hin galuunis immoo danda'amaa jettanii jirtan galuuni isin kaleessa viidiyoo irratti hojjedheetiin ture akka hin danda'amne himeera jechuudha. Maaliif kan ati ilaalamtu bakka booliseetti kan ilaalamtu isaa jechuudha. Garuu ijoollee kontiraatatiin jedhe malee ijoolleen kun rakkoo hin qaban. Ijoollee ala badanii hojjetan hin galuu danda'an isaa poolisii qabu waan ta'eef. Egaa gara gaafii obboleettii keenyatti sin deebi'a. Obboleettii koo ati erga kontiraata kee fixxee waggaa lama fixxee amma waggaa lamaa si hojjetan. Waggaa lama hojjetama seera inni qaamanii yookiin waraqaa eenyummaa waggaa lama hojjetama. An akka Saawudiitti nan beeka garuu kun waan akkasumatti fakkaata. Erga waggaa lamaan kee irraa fixumeen booda jechuudha. Irraa erga fixatteen boodatti kan si hojjisiisu ammallee erga waggaa sadaffaa dabalattee waggaa sadaffaa illee jarmas si hojjisiisa qaamaa kee ammallee. Kan waggaa lama walitti qabanii ammallee si hojjisiisu. Ati waggaa tokko illee dabaladhu. Waggaa tokko bichaallee dabaladhu rakkoo hin qabu. Irratti waggaa tokko bichaallee yoo ta'e rakkoo hin qabu. Maaliif yoo tirfii illee rakkoo hin qabu jechuudha. Qaamaan kee dhumate yoo dhumate qofa rakkina qaba malee osoo dhumateen rakkoo hin qabu jechuudha. Sii galee yoo biyya galtallee kan ta'e jechuudha. Kanaaf obboleettii koo walumaa galatti ati isaan si hojjetu naa hojjedhaa jenni. Erga san duraa si hojjetanii amma kan duraa waggaa lamaa sun dhumate amma waggaa sadaffaa seentee ati erga waggaa sadaffaa seentee immoo isaantu si hojjeta ammallee kan waggaa sadaffaa fi arfaffaa walitti qabanii bakka tokkotti si hojjetu. Ati waggaa afur samma si yoo teechite afuris taa'uu baattu garuu isaan wagguma lamaa si hojjetu jechuudha. Akkasumatti hojjetama. Waggummaas hin hojjetamuun hin jiru. Yookiin kan ji'a yookiin kan ji'a lamaa sadii hojjetamuun hin jiru jechuudha. Inni waggaa lamaan haaromsiifamaa jechuudha. Kan haaromsiifamu waggaa lamaanii waraqaan eenyummaa waggaa lamaa haaromsiifama. Ijoolleen immoo rakkina qabaa maal rakkoo qabaa kan jettan ta'e rakkina qaba'e erga xalabaa jiraatte rakkina qaba. Rakkina cimaa qaba erga xalabaa jiraattanii rakkoo guddaa qaba. Maaliif dirqama keetii ati fakkeenyaaf isiniif kaasan jira kaleessa iyyuu fakkeenya jechuudha. Yeroo fakkeenyaaf biyya keenya keessatti waraqaa eenyummaa malee magaalaa tokko deemuu hin dandeessu. Akkasuma immoo fakkeenyaaf gaafa sitti lixxeeyyuu mana siree tokko yookiin immoo mana algaa tokko buluudhaaf waraqaa eenyummaa malee sin bulchanii jechuudha. Waraqaa eenyummaa jechuun bakka ati eenyummaa kee beekanii, nama kee maqaa kee beekanii, naannoo kee beekanii, ganda kee beekanii osoo waa taatees osoo waanuma fe'e hattee deemtees waraqaa sirraa fuudhanii si bulchu jechuudha. Kanuma akkuma isaan immoo biyya kana keessatti illee biyya ormaa kana keessatti illee waraqaa eenyummaa jechuun waa hundumaafuu bakka beekamtii qabdaa jechuudha. Hin beekamte atillee akkuma nama sanii akkuma warra saniititti waraqaa eenyummaa sanii rakkin tokko sirra ga'u poolisii tokko si qabuu hin danda'u fataa jettee jiraattaa jechuudha. Waraqaa eenyummaa jechuun isa kanaadha. Sinigala amma obboleettii kiyya gaafii kee walumaa galatti erga waggaa lama fixxee gara sadaffaa dabalachuu barbaadde naa hojjisiisaa qaamaan kiyya irraa dhumatee jedhiiti itti himi si hojjisiisu jechuudha. Maaliif isaanillee aaddisii fidanii amma ganaa birrii jabaadhaan aaddisii fiduurra isaanillee si hojjisiisu. Keessattuu manni fa'a gaarii taana ofii isaaniitti iyyuu hin dabalattaas hin jedhanii yaadanii si hojjisiisu jechuudha. Walumaa galatti kan waggaa lamaan mallee si hojjisiisu. Ati waggaa lamas taa'e sadiis taa'e rakkoo hin qabu jechuudha. Amma waggaa tokko qofa si dabalatte dirqama waggaa lamaa hojjiifama. Waggaa afurii jechuudha walumaa galatti. Ammas kan waggaa lamaatu hojjisiifama. Duras kan waggaa lamaa dhumate amma kan waggaa lamaa si hojjisiisu jechuudha. Ati garuu taa'us hin taa'inis dirqama hin qabdu kanaan booda bara. Erga kontiraata waggaa lamaa fixxee waggaa sadiis teecha galuu hin dandeessaa jechuudha. Bakka kana irratti illee hubadhaa. Waggaa sadii erga amma fakkii waggaa lama kontiraata fixxee irratti waggaa tokko dabalattee dirqama qaamaa si hojjisiisu miti. Ergasu taa'uu qabdaa hin teechaa miti. Dirqama waggaa sadeen erga fixxee booda biyyaan galanaa mirga qabda si galchu mirga qabda. Maaliif
كونترات كيف تيار درت دبلت مني كونترات في تيرت كونترات كان وقالما كل كينيا مرجع كان نراك أبني ها وقالما كان عم بود في كينيا يو بربانة تدبلنا يو بربانة بو بيا قالوا دندينيا تو كان في بوليتيكو ولا ما قالتي أتي ناوي جسيس جدي سيو جسيسو أرجع وقاس هدي دبلت وقاتو كل لما في تيس صدفة دبلت أرجعمو كمان كي كان درانه جتاني أما سسانم بيكوان تفسي هجتو كمان كي ما تجرا ناوي جسيس هاجدين تسي هجسي فما جد ولا ما قالتي هيو جسي فما دبكا هيو جسي فما سيو جسيسو مالف إسا مالي سوتشون إن دام وقارب يوم كونترات جراتن لي أما بكني مجرد تكمل جتي هن صوب دا قالون دام أنا عندك وبوليتيكو إسات قالون دندام مي كومنتات نابرس يو فيديو كان دقيفت إسات قالون دندام قالوا دندام أرجع ورقان إني ما هم بربان مالي وري علاكم كبا مري مالي في كبا مري وري علاكم مالي في كبا ما في كبا بوليسي ما في كبا لو كتاني مالي في جراتوري دبي كيست اللي بيروت كيست اللي بكون دتو وري ورقة كم ندوكتي جراتا مالي بوليسي أجران هم دوا إساهيد أتدرجم قريدا بحكا بيا كمتو بيا كورما إساتي بيا كأني كيستو سنيف كاسة جرا أتي ورقة إني ما قبل جتو إني ما كيسو سنبي كم توبيا كيسة جراتو يو دلتي يومبي كم تو تدابر مالتاتي ورقة إني ما في اللي برباجي سايتو ورقة إني ما أصلي سبيا تلي سبرباجي سا أستلي نما برباجي سا فكيني في قالوا هندندا أكمل تسيقلت yoo poolisiin qabees galchu bakka isa qofa kan galuu dandeechu poolisiin qabees galchu qofa malee ammaati kontraata jiraattee lakki ani iqaaman kiyas paaspoortiin kiyas yoo dhumate rakkoon qabu hin galaahni ani kan beeku biyya kamitti mee komentii irratti naa barreessaa biyya kamitti erga iqaaman kee dhumate ati kontraata jiraattee iqaaman kee dhumate paaspoortiin keetis dhumate galuu hin danda'ama kan jedhu eessatti galuu dhafuu yoo iqaaman kun dhumate yoo kun iqaaman yookiin paaspoortiin kee irraa dhumate galtu jechuudha. Sigalee kanaafi ijoollee waan hin beekne hin dogongorsiisinaa warra hin beekne jechuudha. Galuun hin danda'ama. Galuun kan danda'amu ijoollee ala jiran badanii kontiraata ala badanii hojjetan yookiin bahaaraan dhufanii isaan waraqaa eenyummaa amma mootummaan gallakkisee fi jira isaan illee hojjisiifachuu danda'a. Fataa itti hojjisiifattee hojjechuu dandeessi jechuudha. waraqaa eenyummaa yoon qaban akkaataa ijoolleen keenya dhokatanii jiraatan ofii keessanii beektan waan ta'eef nuti amma mirga qabna barbaanne warri kun boosoo waan damoosa nu eeggatan ta'eyyuu dargan godhee poolisiitti bilbila'ee poolisii dhufee waan kiyya qas irraa naafuudha maaliif seeraan hin jira waan ta'eef garuu isaan jechuudha warri ijoollee ala jirtu birrii ofii kan ji'a lama ji'a sadii hojjisiifatanii birrii isaanii dhoogatanii poolisii sitti yaamnaa deemuun kan jedhan meeqatu jira saawdii kana keessatti wasitti himaa jechuudha sirriitti hin beekaa kanaaf walumaa galatti waraqaa eenyummaa biyya kam keessayyuu jiraadhu si fayyadaa faayidaa qaba si fayyadaa eenyummaa kee bara qabataa hin haaromsiifamaa waggaa lama lamaan haaromsiifamaa biyya keenyatti sin haaromsiifama biyya ormaa kanatti sin haaromsiifama waraqaan eenyummaa malees galuu hin dandeessu yoo poolisii si qabe malee waraqaa eenyummaa kee dhumannaan galuu hin dandeessu galuu dandeessaati erga dhumate eessatti galtaa yoo osoo dhumatin guyyaan takka lama yoo si hafe akkasitti galta malee dhumate taanaan galuu hin dandeessu waraqaa sun haga osii hojjisiifamutti erga akkas ta'ee dheengadda waleen maaliif galte waraqaan ishii guyyaa kudhan hafeeti miti kan galte bakkatti tikketti kan muraniif yoo kurnassan darbe galuu hin dandeessu jechuudha takka jedhanii ganaa hojjetanii waggaa tokko hojjedhuti taa'e yookiin waggaa tokko hojjedhu dabaladhuti addisiisii goonaa jedhanii intan barbaadatte guyyaa kudhan keessatti muratte maaliif wal sobuun hin barbaachisu ijoollee wal sobinaa maal jette obboleetti akkatu hin sobdaa galuun hin danda'ama naan jette komentii irratti kun hin danda'amu obboleetti koo shobodamin erga danda'ama ta'e maaliif dheengadda walee hin galte jechuudha kan karoora qabatte ishiin aniif ishiin erga tokko qabannee jechuudha guyyaa tokko galle jennee maatii keenyatti himna jennee garuu ishiin na biraa galte sababa maaliitiif sababa qaaman ishii dhumateef isiniif viidiyoo jetteerti anillee viidiyoo jedheetiin jira sababa saniifi jechuudha kanaaf waraqaan eenyummaa kee dhumate taanaan galuu hin dandeessu ammallee isiniif irra deebi'a galuu hin danda'amu dhumate taanaan galuu hin danda'amu rakkina keessa jirti kun ijoollee komentii ala deemaa dubbisaa ijoolleen beekan jechuudha hin himaa jiru jechuudha
Kanaaf waraqaa eenyummaa kee dhume taanaan galuu hin dandeessu obboleetti koo akkamitti galta eessatti galta akkamitti si dabarsa poolisiin akkamitti si dabarsa bakka boodetti bar isa agarsiista maal taatanii yoo poolisii si qabe qofa ijoollee ala jirtu kanneen rakkoo qabu kan ala galuu danda'an isaan poolisii qabu waan ta'e ani qabu jettee waraqaa eenyummaa qabatte poolisiin qabaa galtee jechuudha. Ati kontraata jirta ka kontraata waan jirtuuf akkamitti kontraata namni jiru akkamitti warra siin baasne siin jedhu bar kanaaf kana beekuu qabdan walumaa galatti tubboleetti kooy siyaa hojjisiisanii rakkoo hin qabu atoggaa 5 taa'ii 6 taa'ii 7 taa'ii si hojjetama akkuma toggaa teechanii waggaa tochanii si hojjetama jechuudha hin hojjetama rakkoo hin qabu si hojjetu jechuudha. Ati immoo dirqama paaspoortiin kiyya waggaa lamaan qaamaan kiyya waggaa lama hojjetame dirqama waggaa lamaan illee mallee itti fufee tanan waggaa 4 ta'a jechuun la rakkoo hin qabu. Ati kan inni paaspoortii kalau waggaa lama waan ta'eef atama fakkeenya waggaa tokko qofa yoo irratti kan dabalte rakkoon qabu waggaa ta'e sadeen xumurtee biyya kee galuu dandeessa rakkoon qabu paaspoortiin kee naannoo keetti saaddisiidha waan ta'eef እና isa kanaadha amma immoo viidiyoo biraatiin isinitti deebi'a hanga saniif immoo viidiyoo makanaan turtii gaarii isin jedha akkasuma moorroonni mana kanaaf haarawaa taatan immoo sabskraabii gochuudhaan maamila keenya ta'aa hin deddeebisaa yaada asirratti jarbu nu hordofaa isin jedha akkasuma ka ijoolleen gaafii qabdanis gaafii qeeqa qabdani kooment irratti barreessuun dagatina waan beenurraa ani waan beekurraa isinitti nama waan ofii kiyyarraa beekurraa isinitti nama waan namaa hin beeku kan koo waan beekurraa hangam beeku isinitti nama namoota biraas gaafachuu dandeessanii jechuudha waa'ee kanaa irratti inna kanaafi waaqayyo isin wajjin haa ta'u isin jaaladha isin kabajaa baay'ee hanga viidiyoo biraa walitti deemutti